Daawwattoota televizyiinii Hegeree News Network bakkuma jirtan hundatti nageenya keenyaa ka'onni irraa buqqee isin haa dhaqqabu isin jechadha. Arri adoolessa 28,2024 qophii addaa qabannee isin dhiyaanneeti jirra. Qophii addaa har'aan tanaa keessatti hooggantoota sagantaa beekamtii yuuboota Oromoodhaa kan bara 2024 keessaa nama tokko asitti affeerreeti jira. Affeerraa keenya fudhattanii asitti nu waliin argamuu keetiif obbo Yoosef. Bagadagaan nuuf tanis ni jaa. Akkasumas Hegeree Miidiyaan baga sagantaa kana afeertanii carraa kana laattan jedha. Nagaa anis. Tole, obbo Yusuf Gaachumaanuu baga nagaa nuuf tan eega jennee maqaa daawwattoota keenyaatiin isin simannee booda mee namoonni gaa daawwattoota keenya dabalatan akka isin beekaniif guutuu maqaa keessaniitii fi akkasuma gahee hojii keessanii sagantaa yookaan pirogiraama beekamtii yuuboota Oromoodhaa kana keessatti. Ani maqaan koo Yoosef Eebbaa Aagaan jedhama. Minnesota United States Minnesotaan jiraadha. Miseensa koree qindeessituu yookiis qopheessituu beekamtii yuuboota Oromoo kana kan waggaa darbee keessas tureera. Ammas kan bara 2024 kanas koree kana keessan jira jechuudha. Naa ulfaadhu. Tole, sagantaan beekamtii yuuboota Oromoodhaatiif kennudha kuni yoom hundeeffame hamma ammaatti maal hojjete? Gaaffii gaariidha. Sagantaan kun itti yaadamaa bubbuleera. Kan inni jalqabatti hojiirra oolee waggaa darbe bara 2023 sagantaan jalqabaa Waashingtan DC'tti ta'e jechuudha. Bara kanas immoo marsaa lammaffaatu amma Minneapolis keessatti ta'uudhaaf hagayya gaafa tokko guyyaa yartuu booddee ta'a jechuudha. Tole, amma egaa bara 2024 hojii jalqabu natti himte akka karooraatti egaa yaadnu kun yeroo dheeraa wal dhiibaa dhufuudhaatu himama. Saniifuu bara dheengaddaa 2023 magaalaa guddittii Ameerikaadhaa Waashingtanitti godhatanii achitti egaa nama hedduu badhaasuu keessan dhageenyeetii jira. Mee namoota gaafa san badhaafaman keessaa maqota nuyi tokko dandeessa? Namoota baay'eedha. Gara nama 40tti namoonni turan nama akka guguddoota keenya nama akka Obbo Ibsaa Guutamaa fa'a, nama akka Obbo Xahaa fa'a. Namoonni kanneen beekamtii namoota akka Dr. Trevor Truman fa'a nama hedduudha kan waggaa darbee. Akkuma kana bara kanas immoo nama baay'ee qabna. Tole egaa naa ulfaadhu. Tole egaa amma bara 2024 akka walgahii qabdan dhageenyeetii jira. Walgahiin kun Ogosti yookaan ji'a guyyaa muraasan booda seenuuf jiran keessatti gaggeeffama. Sagantaa qabatanii jirtan. Barana nama hagam badhaasuudhaaf qophooytanii jirtanii mee qophiin keessan kan bara kanaa maalirra jira? Gaaffii gaariidha. Dhugaadhumatti hojiin kun silaa namoota badhaafamuu qabanii Oromoonni hayyoota, gootota, yuuboota hedduu qaba, kumaatama qaba. Isa kana keessaa garuu nuti waan qophiin jalqabaa kun waan humni keenya nu dandeessisetti keessaa hojjenna. Waggaa darbe nama 40 kan keessumsiifnee kan beekamtiin kennamee fi bara kanas karoorfannee gara nama 80 oliillee jalqabnee karoorfanneeti. Garuu cuunfinee waan humni keenya danda'u amma gara nama 28tti namitti qophoofnee jirru. Bareeda. Nama 28tiif badhaasa laachuudhaaf haadduree xumuratanii jirachuu natti himteetii jirta. Yaanni kun egaa yeroo dheeraa wal dhiibaa dhufeeti amma bara 2023 hojiitti hiikamuu eegalee galanitti dhufuudhaaf maaltu isin kakaase? Gaaffiin kun gaaffii bu'uuraati. Gaaffii gaariidha. Maaliif yaada kana maalirraa akka madde, namni Oromoollee hojiin kun maal akka ta'e akka hubatanii fi gaaffii carraa nuu kennuudha. Akkuma beennu
uummanni Oromoo kan inni egaa mirgisaa sarbamee egaa qabsootti seeneeti baroota hedduun deemaniiru. Mul'inaan qabsoon kan inni itti deemaa ture yoo xiqqaate waggaa 50 ta'a. Yeroo sanatti nuti kaan illee hin dhalanne, kaan immoo reefu daa'ima turre. Garuu bara sana keessa namoonni dammaqanii sabin mana ga'u kun sabi biyya qabu, sabi seenaa qabu, sabi afaansaa isarra darbeeyyuu uummata biraa tajaajilaa jiru hacuucamee mirgisaa sarbamee jiraachuu hin qabu. Kanaaf falmuu qabna, falmaatu baasa kan jedhanii jireenya isaaniitti wareeganii warri bara dukkanaa sana keessa haqanii qabsoo kun lafaa ka'ee akka uummanni Oromoo ofumaan dammaqee illee farmachuu danda'u warra taasisanii isaan kana wanni dur ture yoo isaan dulloomanii umuriin isaanii darbu oo jennee callumennee eega darbani eega owwaalamanii boonyeeti seenaa isaanii fa'aa walitti himuu yaallaa. Waan isaan hin nageenye, waan isaan illee wanta seenaa himamu sana mirkaneeffachuu illee hin dandeenye, dhugaaf dhugaa miti isaa illee kan hin dandeenye akkas ture yaa'ii wanni ture. Amma kanarra ooluudhaa fi dhugaarumatti waa tokkoffaa namoota kana waan isaan itti dhama'an, jireenya isaanii itti dhiisanii, jireenyi koo kana, jireenyi koo uummati Oromoo bilisaa'ee mirgasaa deeffatee akka sabaatti jiraatee mataa ol qabatee jiraatee arguudha. Jireenyi koo hiikaan jireenya koo jedhanii warra kanatti seenanii egaa dhamaatiin keessan kun akkasumaan miti, kan akkasumaan lafatti hafe miti, kabajaa qaba. Kabajaa kanas immoo utuu jirtanii kabajaa kana isin ilaachuudhaaf carraa isin ilaanne isaan kana kabajuudhaafiti, isaan kanaaf kabajaa maluuf kennuudhaaf qophaa'e jechuudha. Inni jalqabaa isaaniin kabajaa kennuu fi ulfina isaanii malu kennuufidha. Achumaanis immoo dhaata qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti abbootii qabsoo hayyoota yuboota keenya gaafa kabajnu, gaafa hojii isaanii dhugoomsinu, gaafa hojii isaanii ulfina laannuu fi dhalootti dhufu kanarraa argee, kanarraa hubatee namni saba isaatiif yoo dhaabbatee bilisummaa saba isaatiif dheebotu sana duwwaa otoo hin ta'in ofiisaaf illee akka namaatti hojiin sun kabajaa hin kennaaf kan jedhu hamlee itti waan horuu fi isa kana wal qabsiifneeti. Kan kun hojiin kun hojii ulfina qabeessa, hojiin kun hojii barbaachisaadha, hawaasi keenya kana qabaachuu qaba jenneeti kan itti seenne jechuudha. Tole egaa hedduu hedduu naa galatoomii. Maaliif namni tokko egaa addunyaarraa du'aan booqatee booda seenaa akkasii hojjete yaalii lafa dhiituun gaarii waan hin ta'iniif namni osoo jiru galateeffachuu barbaachisaa waan ta'eef isa kana eegaluu natti himtee. Kun egaa hedduu hedduu hojii cimaadha. Hojii kana milkeessuu keessatti akkamitti fandii argachaa jirtanii? Namoota badhaaftan kana hoo akkamitti namoonni kun akka badhaafamuu qaban qormaata akkam irra gaggeessuudhaan namoota kana mirkaneessaa jirtan? Gaaffii gaariidha. Inni kunis meesha gara dinagdeedhaan sii deebisa duratti isa maaliif ilaa biyyi tokko yoo of danda'u yuboota isaa namoota biyya kanaaf, biyya sanaaf, saba sanaaf hojjetan akkaataa itti kunuunsu, akkaataa itti badhaasu, akkaataa itti kabajaa kennuuf, akkaataa itti sooru tolfata. Biyyi biyya ta'ee mirga biyyi isaa, sabi isaa mirga qabu. Akka saba keenya, akka saba Oromootti garuu nuti kanarraa fagoo jirra. Ammatti waanni gochuu dandeenyu yoo sooruullee dadhabne, yoo waan horiitti tilmaamame bu'aa buusu waan guddaa gochuu yoo dadhabne, akkasumatti waltajjiitti baafnee illee galatoomaa jechuun waan guddaadha jenneeti kan itti seenne malee
wanta horii guddaatti baafne namoota kanaaf waan jireenya isaaniif gargaaru wanta gochaa jirru miti. Kanaaf waan inni nurraa eegamu illee dafnee himuu qabna jechuudha kan jedhu. Egaa sagantaa kana qopheessu garuu namoonni waan kana hojjennu namoonni ofitti fudhannee waan kanatti seenne ofitti murreetu itti seenne. Waan ofuma keenya walitti buufnee hojjechuu kana eega goone booddee hawaasa keenyatti immoo iyyanne. Hawaasa keenya keessaa namoonni onneen isaanii ammayyuu uummata Oromootiif baay'ee dammaqee hojjetaa jiran baay'eedha. Isaan kunis dirmatanii waggaa darbe nu gargaaraniiru. Hawaasa keenya wajjin hojjennaa jechaadha. Ammas bara kanas akkuma waggaa darbee ofumatti murree hojjechaa jirra. Hawaasi keenyas nu gargaaraa jiru. Galatoomaa jenna asirratti illee akka kanaan itti jirra. Inni kun egaa isa darbee fi isa barame keessa jirrudha. Gara fuulduraatti garuu hojiin kun hawaasi keenya guutuu addunyaa irra jiru keessumatti hawaasi bakkee jiru of danda'ee jireenya isaa jiraachaa jiru ofirraa hafee hojii gaarii kana sirna ijaarameen, sirna qindaa'een, sirna fufiinsa qabuun itti fufee hojjechuun barbaachisaa ta'uusaa fi fallillee itti falamuu akka qabu asumaan dhaabuun barbaada jechaadha. Inni lammaffaadha. Waa'ee Akkamitti attamittiin qormaata jedhama? gaggeessaa jirtan namoota badhaasa kana argachuudhaaf mirga qaban akkamitti argachaa jirtan qormaata akkam irra gaggeessuudhaani isaan mirkaneeffachaa jirtan? Baay'ee gaarii. Gaaffiin kun gaaffii nama hedduuti. Maalii fi uummati Oromoo uummata bal'aadha. Uummata bal'aa kana keessaati qabsaa'ota hedduutu bahee kumaatamaan kan itti wareegaman, kan itti qaamni isaanii irratti, kan itti karaa adda addaa immoo kan gumaachan karaa afaan Oromoo guddisu, karaa aadaa Oromoo guddisu, karaa seenaa Oromoo iddootti deebisu, karaa adda addaa Oromummaa gabbisu, hamlee uummata keenyaa deebisanii ijaaru kan kana irratti hojjetan hedduudha. Egaa isa kana hojiin keenya kana hundaa gola jiru hundaa kallattii Oromiyaa, kallattii addunyaa jiru keessa waliin geenyee sabaccaanee sirriittiti madaalli sirriidhaan dhiyeessine jennee afaan guunnee dubbachuudhaaf nu dhiba. Garuu carraaqqiin nuyi goone carraaqqii loogii hin qabne, carraaqqii madaalaa hunda galeessa sirna tolfannee itti seennee, sirni tolfannee jalqaba attamitti madaala, attamittiin namoota kana fo'annee dhiyeeffachuu dandeenya? Inni jalqabaa humni keenya maal danda'a kan jedhu lakkoofsa namaa murteeffanne hamma bajeti keenya nuu danda'u jechuudha. Lakkoofsa sana keessatti namoota lakkoofsa ammasii murteeffanne kana eeyyuu fa'i kan isa kana keessatti carraa bara jalqabaa kanas bara lammaffaa kana kennuu fi kan dandeenyu jennee isa kana qormaata gochuudhaa fi xalayaa barreessinee hawaasota Oromoo addunyaa kanarra jiran, hawaasa Yuunaayitid Isteets keessa jiran gara hawaasa 28 ol, hawaasa Kanaadaa keessa jiran gara hawaasa natti fakkaata gara 10 akkas ta'an, Awurooppaa keessallee akkuma kan Awustiraaliyaatti, biyya keenyattis immoo argee dhageettiidhaan, iyyaafataan akka kanattiti addunyaa kana mararra carraa hamma yeroo nuu kennetti facaafneetii walitti qabne jechaadha. Namoonni nuu eeran jechaadha maqaa namootaa kana. Isa kana yeroo baay'ee irratti dabarsinee wal gahii hedduu goone seenaa namoota kanaa yoo seenaa isaaniillee gadi fageenyaan sirriitti jalqaba kana irratti lafa kaa'annee hin qabaanne garuu seenaan namoota tokko tokkoo keessumatti kan battaluma yoo dhageessu imimmaan siin qabachiifne baay'eetu jira. Isaan kana kamtu dursuu qaba, kamtu itti aanuu qaba jennee toora galfanneeti. Hamma toora galfanne kana
kan bajeti keenya yeroon keenya nu hayyame isa kana xumurarratti gaa sagantaa kanaaf qopheeffanne jechaadha. Inni gaa wanti ilaalame tokkoffaa namni kun umuriinsa nama waggaa meeqaati gara 60 ol ta'uu akka qabu lafa kaa'anne, namni kan fayyaan isaanii illee immoo nama dhibu kan utuu isaan jiranii qaqqabachuu qabna, utuu lubbuun jiranii illee kan fayyaa isaanii haala kana keessa gashan jira. Namoota gumaachi isaanii addatti olaanaa ta'e extraordinary kan jedhan isaan kana immoo bifa kamiinuu filmaata calallii keenya keessa jalqaba akka isaan ta'an warri goones jira. Kun egaa qabsoo bifa kallattii adda addaan karaa hidhannoo kana ta'us, karaa seenaa Oromoo deebisuu, karaa aadaa Oromoo, karaa afaan Oromoo, karma hundaatiin Oromummaa cimsuu, tumsuu, iddootti deebisuu, qabsoo gara fuulduraatti furgaasuu irratti ga'een isaanii nama olaanaa ta'e warra kanatti jalqaba kaa'anne hojiin keenya nuyi waa biraatti ilaalle tun ta'ee meerit kan jedhamu afaan Oromootti hiika isaallee namni gargaaruu jiraate gaariidha. Wanta maluuf namoota kabajaan kun maluuf toora galfanneeti akka kanatti filanne jechuudha. Tole. Amma namoota bifa kanaan badhaasa kannaa fi jiraachuu natti himtanii dhugatti gaafuun hedduu hedduu waan gaariidha, waan godhamuudhaas qabu eega jennee ittiis amannee hojiittiis hiikaadhaa eega jiraatanii namoota hojii siyaasaa raawwatanii fi namoota hojii siyaasaan uummata fayyadantu jira. Namoota hojii dinagdeen uummata fayyadanii jira. Namoota barnootaan uummata fayyadanii jira. Hanneenoo isa hojjatee ammaaf sooraba bahee taa'aa jiruu fi isa amma uummata fayyadaa jiru hoo akkamitti xiyyeeffannaa keessa galchaa jirta? Gaaffiin kun illee gaaffiidhuma ka'uu maluudha. Gaaffii gaariidhas. Maaliif beetti adeemsa keessatti of duubas millachaa gara fuulduraas ilaalaa deemuun barbaachisaadha. Maaliif eessaa kaanee gara kam deemaa jirraa? Warra hojjetee darbee yeroo galateeffannu gara fuulduraatti immoo maaltamitti ta'utu irra jira kan jedhu qophiin akka barbaachisu egereen hojii kanaa maal ta'uun akka irra jirutti nu hubachiisa. Dhugaadha. Haalli bifitti qabsoon deemaa turee fi gara fuulduraatti itti deemu bifa addaa ta'a. Daayinaamiksiin isaa jijjiiramaa deemuun waan jiru. Maaliif inni duraa bara dukkanaa keessa waanuma bara sana keessa tureetiin jalqabame amma kallattii adda addaatti namni karaa ogumaa, karaa barnootaa, karaa bifa adda addaatiin namni keenya barsiisuudhaan waa talaganii uumuudhaan karaa adda addaa namoonni wanta olaanaa hojjetanii uummata kanaaf bu'aa buusan akka isaan maddanii gara fuulduraatti maddanii nama beekamaadha. Isa kana garuu isa kana wannoosa transform yookiis immoo akkaataan haala mul'ataa jirutti fiit godhutti guddisuu fi dagaagsuun warra nu fuulduraa gara nurraa waan kana ittaanee hojjetuudhaaf karoora ta'a. Waan akkasii moraalii kanaaf. Isarraa kaasaniitu itti yaaduun barbaachisaadha. Yaadi akkasiis nama jira jechuudha. Tole. Dhimma siyaasaa warra siyaasaa hojjatee dabree fi warra diinagdeedhaan uummata fayyadee dabree fi warra barnootaan uummata fayyadee dabree Onesmoos Nasiib barnootaan uummata fayyadee dabree Shimoon Rashaad Abdullee Doktor barnootaan uummata fayyadee warra akkanaatu akkamitti badhaaftan warra diinagdeen uummata fayyadaa turee jira ammaas ka fayyadaa jiruu jira ammaas yookaan fakkeenyaatti dinquu dayyaas fudhachuu dandeenya amma diinagdeedhaan uummata fayyadaa jira. Warreen akkanaatu akkamitti badhaaftan gabaabinuma naa deebisi warreen addunyaa irraa godaanan kan maatii isaanii malee isaan hin jirre hojii bu'aa qabu uummataaf hojjetan isaan sunuu akkamitti ni badhaafama immoo hojiin isaanii achumaan dagatama isin biratti.
kunis gaaffiidhuma gaafatamuun gaarii maluudha. Gaaffiin kun gara iddoo lamatti deebisuun yaala. Dura isa kan namoota hayyoota keenya warra bara isaanii bara umurii isaanii keessa waan jajjabaa amma kan kaaftee turte kan akka Abbaa Gammachiis, Oneesimoos, Nasiib kan uummata Oromoo ija banachiise. Uummati baay'een isarraa ka'anii kan manni barnootaallee dhaabbatee karaa amantiidhaas immoo uummati gaaddisa argatee sammuun isaa bilisoomuu kan danda'e hedduudha. Baay'eetu jira. Isaan kana karaa hawwannoo karaa qabsoo falmaa hidhannoodhaan falmuu irrattis kan umurii isaanii dabarsanii kan siyaasa keessatti immoo nagaadhaan utuu uummata kanaaf hojjetanii kan wareegamanii kan akka luba guddinaa tumsaa isaan kun turaniiru. Namoota ammannaan maqaan dhabamsiisee dogoggora keessan seenaati maqaa namaa tarreessuudhaaf yoo Tole namni tole tole. of kalchaa. Okay, Isa tole tole. kana Wanni inni jechuu barbaade warra amma siyaasaadhaan yookaan barnootaan uummata fayyadan warra akka Onesmoos Nasiib, wanti kaafneef Dr. Mohaammad Rashaad, Bakrii Sabaloo, Qees Guddinaa, Taaddasaa Birruudhaa, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Jeneraal Jaatanii Alii, uummanni kun warra Oromoo fayyadee addunyaa irra deemee jiru. Firoota isaaniitu jira. Jarri kunoo maqumaaf fakkeenyumaaf kaafne. Fakkeenyaaf isaan kaase malee Oromoo kana qofaan qabu beekama. Miliyoonota qaba warra isaaniif jecha wareegame. Isaan kunoo badhaasa ni qabu isin biraa. Isa kana amma tuun deebisaa jirutti tuun hin Tole, xumuramu. dhiifama, tole, tole, dhiifama. Isa kana sagantaan karaa adda bilisummaa Oromoodhaa kan dur jalqabamee guyyaa goototaa jedhamee waggaa waggaatti kabajamu jira. Amma deema jira. Inni kun gootota waggaa waggaatti yaadaman keessatti dabalamaa deema. Tole. Akka goototaatti dhaadheffamuu seenaan isaanii yaadatamaa deema. Isaan kun egaa lubbuudhaan nu biran jiranii seenaa isaaniitti kaafnee onne isaan uummata keenya keessatti horan kaafneeti isa kanaan yaadannaa waggaa waggaatti isa kanaaniiti akka inni hamlee nu ta'u saba keenyaaf hamlee ta'u goona. Malee hin daganne isaanii hin dagataman. Innammaa kun kan isarraa adda ta'u warra lubbuun jiraniiti utuu jiranii galateeffanna kan jedhuudha sagantaan goototaa hayyoota Oromoodha. Lachuunsa waan hojjetamaa jiruudha. Kallattii adda addaatiin hojjetamaa garuu waanuma tokko waanuma Oromooti lamaansaa. Inni kun kana gaaffii kee lama ture natti fakkaata sila. Fakkeenyaaf warra akkasitti waa hojjetanii diinagdeedhaan warra uummata fayyadanii dabran siyaasaan warra uummata fayyadanii dabran fi warra har'a uummata fayyadaa jiru diinagdeedhaan siyaasaan barnootaan har'a yaani badhaasa keessan hundumaa hu hammatamoo moo warruma siyaasaadhaan uummata fayyadan qofa. Kunis gaaffii gaariidha. Yeroo dhimma kana akkaataa itti namoota calallee dhiyeessinu yeroo irratti mari'anne yeroo dheeraa irratti dabarsine wannoo kana ulaagaa gulaalliidhaa kana qindeeffachuudhaaf. Ulaagaan nuyi lafa kaa'anne waan uummata Oromoo fayyadu kamiyyuu taanaan bifa kamiinuu taanaan namoota sadarkaa olaanaatti karaa hormaataa uummata Oromoo hormaataan gabbisuudhaan karaa barnootaa, karaa aadaa, karaa even karaa amantiillee uummata Oromoo kan bifa kamiin garaa turanii kan itti gumaachan isa kana toora galfanneetu namni tokko yeroo maqaan isaa ka'u isa kam keessatti qoodisa gumaachisaa isa kam keessatti jenneeti akka filmaata calalliidhaan ta'utti kaa'anna malee kan nuyi keessaa balfinee kan nuyi keessaatti immoo qofaatti mararsiifannu hin jiru. Hundisaa wal maqixa madaalama.
namni sadarkaan itti olaa gumaache sanatu ilaalama malee maal irratti akka inni gumaache isa kaan irraa isa adda hin godhu. Kanaaf walma qixaa yoo humni keenya danda'e gara fuulduraatti kallattii hundaatiinuu namoota sadarkaa olaanaatti uummata kana fayyadan gumaachan uummata kana hamlee Oromoo cimsan gara fuulduraatti qabsoo Oromoodhaa furgaasan isaan kana yaadachuudhaaf, isaan kana galatoomaa jechuudhaaf sagantaan kun akkasitti itti guddataa deemaa waan gara fuulduraatti babal'achaa deemuudha. Asirratti waan hin jechuu barbaadu wanti amma itti jirru kun waggaa darbe kan hojjenne amma bara kana kan hojjetaa jirru kun qabxoon qabu jedhee waan hojjechuu hin barbaadu. Maaliif hamma humni keenya danda'e hojjenne hamma barri kun yeroon kun hamlee wanti qophiin keenya itti nu hayyame hojjenne namoonni waan hojjenne irraallee ilaa kana fooyyeffachuu qabdu. Kanatu akkas ta'e gaariidha yoo jedhani uummata irraas dhagahaas jirra. Ammas caalaatti illee uummata irraa dhaga'uu feena. Dabalees immoo namoonni waan kana hojiin kun gaarii ta'uusaa hubatanii uummata Oromoo barbaachisaa ta'uusaa hubatanii nutti dabalamanillee hojjechuu kan barbaadanii ammallee isaaniifis waamicha goonaa. Kana jechuun barbaada. Itti fooyya'aa deema. Gara fuulduraatti kana caalaatti akka inni babal'atee hojiin isaas gabbatee qulqullinni hojii keenyaas immoo akka namoonni nurraa eeganitti akka inni ta'uu abdii qabna. Tole, gara dhumaa dhufaadhaati jirra. Isin gaamma alatti hundooytanii asitti warreen jireenyi yookaan dhiibbaan siyaasaa ooftee alatti baaftee uummata Oromoodhaatiif tola waa hojjetan badhaasuu irratti argamtanii warri akkasii ka biyyattiis hiree biyyatti yookaan biyyaa bahuudhaa hin argatin biyyaas ni jiran. Hedduudhaatu jira. Maqaa isaanii gaa bolo jennee yaamuun nu barbaachisu. Isa akkasii ta'u badhaasuudhaaf karoora ni qabdanii. Karoora san hojitti hiikuudhaaf alatti hundeeffamtanii jirtan kana biyyatti galtanii hayyama yoo argattan waajjira wahii biyyatti uummatanii biyyaahis namoota akkasitti Oromoodhaaf bu'aa buusan badhaasuu itti fuftan moo akkami karoora keessa kanarratti maal fakkaata? Isa kana deebisi gaaffii maayyittiin dhufuu jiranidha. Gaariidha. Kunis gaaffii ibsa barbaachisuudha. Jalqaba wanni ilaa hojiin kuni hojii as Yuunaayitid Isteetsi Minisitoota jalqabu iyyuu malee hojii bal'inaan addunyaa mararratti namoota hunduma jiraniif kan carraa kennuudha. Waggaa darbee biyyarraallee namoonni carraan kun isaan dhaqqabee affeeramanii kan dhufan turaniiru. Bara kanallee namoonni biyyarraa carraan isaan gahuu akkuma kana namoota amma bara kanaaf dhiyeeffanne keessa inuma jiru. Garuu haalli qopheen isaaniin asitti waamne sirna kanarratti argamu yoo isaaniin mijachuudhaaf hin dandeenye illee haala itti isaan bakkuma isaan jiraniittiin galatoomaa jennutu irratti isa kanaaf karoora qabna. Kanaaf biyya kana biyya kana kan jennee adda qoonnee warra biyya jiran warra bakkee jiran jennee addatti kan qoonnu utuu hin ta'in walumaa galatti guutummaa uummata Oromoo gidduu keessa kan jiran uummata Oromoodhaaf hojii olaanaa hojii guguddaa kan hojjetanii isaan kana nuyi kan waggaa waggaatti calallee dhiyeessine beekamtii kanaaf qopheessinu malee akka jaarmiyaa tokko waajjira asitti banatee kan biraa immoo achitti banatee hojjetu akkasitti miti kan inni itti hojjetu jechuudha. So bifa itti hojjennu bifa kanaan ta'uusaa ammatti kanatti jira. Gara fuulduraatti gaafa guddatee hojiin kun babal'atu tarii wanta namoonni yaada nu dhiyeessan irraatii haalli isaan mijate irraa guddachuu mala jennee abdanna. Namoota biyyarraa affeertanii as fiduurra isin qaamaan achitti argamtanii namoota hojii gaarii hojjetan nama akka Zagayyaa Asfaawuu jiranii yaadattaa lafa qonnaan bulaadhaa nama mormii guddaadhaan uummataaf deebisee lubbuun jira. Achi affeertanii as fiduurra yoo asii dheettanii namoota akkasii affeertan gaariidha kan jiruu fi nyaata kana kaase kana karoora akka qabdannaa ibsite jirtaa hedduu hedduu galatoomii siin ja'a. Amma gara dhumaa dhufnee jira.
walgayin keessan yoomi eessatti adireesa isaa seenuus. Inni beekamtiin yoota Oromoo kan bara 2024 kuni amma kun guyyaa yartuu booddee hagayya gaafa tokko kamisa dhuftu kana jechaadha. As Minneapolis asirraa hin argata arguu dandeessa ta'e hin beeku. Wannoonsa Tole tole. nan dubbisa. Dubbisi. Brooklyn Park teessoonsa 56 duwwaa duwwaa 85 yookiin 85ffaa jechuudha. Afnu karaa 85ffaa yookiis afaan Ingiliffaanii 5685 Avenue North Brooklyn Park Minnesota 55443. Ganama sa'aatii akka sa'aatii giddu galeessaa yookiin Central Time Zone kanarratti sa'aatii 11 jalqabee hamma waaree booddee hamma gara galgalaa ta'utti namoonni achuma jiru. Sagantaan kun kana gaafatti qindaa'ee jirachaa dha. Tole, gaa hedduu hedduu naa galatoomii obbo Yoosef Eebba Aga afeerraa hegeree miidiyaan sii godha kana fudhatee asitti nu waliin argamuu hateef maqaa daawwata fayyaati. Gaa hedduu hedduu nuu galatoomii siin jechaadha. Asumaanuu daqiiqa takkaaf warreen akka jaarmiyaatti afooshaalee addunyaarra jiran kan isin gargaaran namoota isin gargaaranii fi akkaataa namoonni itti isin gargaaruu qabaniif dhaamsi isaaniif dabarsitu yookaan itti galateeffachuu barbaadu yoo jiraatte daqiiqa takkaaf hin hirreessiifne. Dhugaadhumatti carraa kanaan keessumaa namoonni of danda'anii ofii isaanii jireenya isaanii moo'atanii ofirra darbanii immoo Oromoo qabsoo Oromoodhaa tumsaa jiranii biyya alaa kana jiru baay'een isaanii jiru. Kan itti dhannee illee qaamaan dhannee waajjira isaanii dhannee dubbisnee ilaa waan akkasii hojjetaa jirra gargaaraa jennee gaafannee innaan waggaa darbe nu gargaaranii bara kanas immoo ittuma jiranii jiru. Isaan kana yoo fedha isaanii ta'e wannoo barruu waggaa waggaatti bahu kanarratti illee yoo fedha isaanii ta'e maxxansuu fi hiyyaalla gara fuulduraatti garuu hiyyaalla forshuun hin ta'uu isaa ammatti dubbachuutu hin ta'in carraa yaada akkasii jira. Ammatti garuu sagaleen maan baay'ee fayyaataa hojiin keessanii wanti gumaachi keessan hojiitti hiikamaa jira waan guddaa hojjetaa jira. Kanaaf gara fuulduraatti illee akkuma kana jabaadhaati itti fufaa waan hamilee Oromoo cimsu wanta uummata Oromootiif tumsa ta'u akkuma jalqabdanitti itti fufaa galata qabduun jedha. Warri namoonni leexaanis kan kanatti birmatanii nu gargaaranis yaadaan nu gargaaran tikeeta bitatanii galma dhufanii taa'anii sirna kana du'atanii kan ho'isanii isaanillee akkuma kana galata qabu jedha. Kana jechuun barbaada. Tole. Sagantaa beekamtii yuuboota Oromoodhaatiif beekamtii kennuudha kan bara 2024 keessatti nama koree qindeessitu ta'uudhaan hojjechaa jiru obbo Yoosef Eebba Aagaadhaan waliin mariin goone kana fakkaata. Afeerraa keenya filattanii asitti argamuu kateef gaa maqaa ta'uu tajaajilaatiin nu galatoomis hin jaa. Sagalee Oromee sagaleen egereessi galata qabdu ati sebboo Suute. Gammadaa Suutee galatoomii Tole. nagaatti. Tole egaa daawwattoota keenya takka lama jennee gara dhuma qophii teenyaa dhufneeti jirra. Qophii hegeree miidiyaa kan kana fakkaatu nama oolu. Kan seenaa dhokateetti babbaasuun sabaa uujiin isaanii gaarii baasaa ajaa'ibaa. Sabaa fi miidiyaa ni jiree.